Jechuun amma bara fayyama Nyaata qabdaa. reefuu keessatti waa gurgurtu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Hordoftoota kabajamtoota keenyaa, hundi keessanuu akkam nagaa qabdanii jirra jirtu isiniin jecha. Akkasuma ammoo warra amantii biraallee ashamaa, harka fuunee isiniin jecha. Deebineetiin dhufneetiin jirra. Hadha maaliin dhufte jechuun keessanillee hin oolamu. Akkuma argitan, alhamdulillah, wanti hundi taatee jirti. Inshaallah sargiin illee guyyaa muraasa booda jennee yaadna jechuudha, inshaallah. Sargii dura nikaatu dursa. Amishii maatiin kiyyallee hayyamuudha. Maatiin ishii jedhanii jiranii haa galatoomanii jechuun, bakka namni tokko sa'aatii ammaa kana keessa fedhii abbaa anam waan tokko yoo fedhe fedhii keessan jala deemanii. Alhamdulillah, amishii bakka naa ta'e jira jedhanii, asiin dura lifaazarii illee Yamanitti illee waan beekuu fi waan waliin turaniif bakka ciqaaciqiin tokko hin jiru isiniin jechaaf isiniin jedhe. Kanaaf hadha ammootu Daraartuu waameetiin jira, na bira jirti jechuudha. Daraartuu na bira jirti, na bira dhufteetiin jirti, garuu amma na dhaga'utti hin jirtu. Dubbachuuf Roozaa ammaa maal jechuu, maaliif amma bakka okaa wal jalaa hin naftanii, waliin dhiiftanillee jechuun keessa hin oolamu. Garuu wanti ani kana godhe jechuudha, Oromoo tiyyaa, bakka isin dhiiftee jirti jechuudha, waan akkana kana dhiiftee jirti. Micoo dhugumaan harka namaa itti jira. Ammallee ija namaatu itti jiraallee. Kanaaf sheeka bira itti qaraasisuuf hin deema jechuudha. Inshaallah yoo ka ishi naan jedhu taate, yoo na dhageettamoo seente loltiyyuu alatti jirti jechuudha. Gad baate gara isheetti miti, bishaan wayii dhiqadha jetteetiin hin gabbaye jedheeni viidiyoo kana beekaa dhoksiituma waraabu jira. Jechuun kana kanallee itti jedhetti hin himne. Agartullee harkituu itti dhuftetti arguullee baattu rakkoo takka hin qabu, argitellee wanni hin jaamu. Bakka ani jiraa miti hin sodaachisaa. Amma eda na bira bulte hin iyyiti, halkan akkasitti ni iyyitiini, ni sosodaachisaanii. Qudhaan amma faa qariin qara'anuu hin qaraa namni jetti yookiin na biratti hin baniin faa jetti. Garuu ammoo qudhaan illee baay'ee hin dandeessu. Waan kana olaaltaniitiin jettan isinii gala jechuun kaa bakka irra jaala irra namni ijaa fi waan sirrii waan adda addaa qabu qudhaan hin danda'u jedhanii jecha dhageenye. Garuu wallah haalaan qabrii teennaa fi jechuudha. Kanaafuu an sheekni keenya ka duraanii ani biratti faayyee mataa na dhukkubaa ture isiniin jaa ture, isheen baay'ee na dhukkubee, baay'ee takka, hedduu takka, gara waggaa meeqa na dhukkubaa ture jechuudha. Wanni hin ilaalu bijiq jedhee deebi'a akka bira. Amma deebi'ee mire. Kanaafuu hedduu takka na dhukkubaa ture jechuudha. Amma ammoo isheen sun jechuudha Dubaay jiran. Kana keessa yoo forsaadha. Warri Dubaay keessa jirtanii, Ajmaa maal keessa jirtanii, sheeka san bira dhayxanii wanni isin dhukkubu waan hunda argachuu dandeessanii, qorsallee argachuu dandeettanii, sheeka san bira isaan bira dhayxanii lakkoofsa isaanii yoo barbaaddan ammootu isinii maxxansaa jechuudha. Jiran jechuudha. Lakkoofsa isaanii isaan irraa kan keessa fayyadamanii laalee barbaade isinii maxxansaa akka sheeka isaan san argattanitti jechuudha. Qorsaa waan isin barbaaddan guutuu isinii kanna. Osoo isaan as jiraatanii isaan itti waamaa tureyyuu, garuu isaan as hin jiraatan, hin jiranii. Amma Dubaay deemanii ji'a takkaaf Dubaay jiranii. Warri Dubaay keessa jirtan dhayxanii saamachuu dandeessanii. Warri ija namaa taate, harka namaa taate, waama fedhe haa ta'u, fayyuma qaama isin dhukkubu hundaafuu iyyuu qorsi isinii kan namaa. Wallaahi inshallah Roozaan maal jette naan jechuun keessan hin oolamu. Kanaafuu Daraartuu wanta nama of bira fidee sheeka itti qaraasisee haa wayyoytu, haa fayyitu. Aniyyuu jaarsasii fudhadhee kunoo ta'aa jira. Kanaafuu bakka anaafis walitti araaramnee illee jirra, waliin illee fixannee jirra, garaadhaan illee waliin illee jirra, waan takka walitti hin qabnu. Akkasuma akka obboleettii tiyyaa takkatti uf bira wanni an fideetiin hin jedheef ammootuyyuu qudhaan itti qaraasisee waan jedhee yoo barbaadde waliin tenne illee rakkoo takka qabu, bakka wal wal gennu hin jiru. Mustafaan illee jaarsa kiyya isiidhaan qataa addaan bahanii jechaaf isiniin jedhe. Kanaafuu ammoo isiin meeshaa dhuftutti dhufaatti natti fakkaate isa gadi itti waliin fuudhu isin akkanatti laaftanii irraa beekta jedhee yaada. Maal akka nama badii balleessa ta'e. Badii balleessa akkana taa'uuf na baratte bar. Miira akkana cabsatee taa'u jirta. Akka nama qabamuu deemutti. Akka nama qabamuu deemutti taa'u jira. Erga duuchii Wanti qaama si waa si qaqqabni. Maa kolfite? Maaltu na qaqqaba gaa? Qaamni jechuun namni tokko sirrii ma jirtami? Sirrumaan jira gaa. Homaa sitti homaan bebeessisanii? Akka nama waa nama nyaachisutti maali waa maal taanetti akka maal na nyaachisa? Taane waa hin taane maali? Jechuun amma bara fayyama Nyaata qabdaa. reefuu keessatti waa gurgurtu. Laa, waa godhu, nyaata keessatti waan goone waa Akka godhu. sanaan inni garagaltee maali? Nyaata walumaan nyaanna jedhi qaba. Laa, yoo karaa hiyyatti faa haa. Laa uummata waan akkamii sanii Si jechuun kiraa miti wayyaana. Jechuun wanni isin Waan jedhee takka hin taane maal qaamni hin uumaa si taane. mataa si dhudhukkuu uummata akka fayyama qabda jechaa sin jaa. Garuu Mataa huqqatteerta. qaatiraa maal hin buleef hin keessan maal. Xiqqishuu huqqatteerta garuu maal miti. Huqqachuun maal qaba dubaratti. Viidiyoo illee waraabaa qaba si dhibsu deema. Viidiyoo guddichi kaameraa achi kaa'ee daraartuu na dhamana hiyya dhuftee niin turte daraartuu waliin jirraa waliin galuu deemna warri nu jaallattanillee warri nu kabajanillee Isa waliin gal. Asuma wajjin kennu. Ay ammaatti barga mushurraadha ta'e. Jechuun mushurraa yoo taate ishiin nun teessistu ati mushurraa akka obboleettii dandeettii takkatti yeroo nu Arrasaan isin teessisani. Yeroo nyaata goonu fa'aa ni jiraami yeroo jechuun nama mushurraadha. Hangaan fedhes yoo heerumeen waan fedhe duraan. Garuu ammoo tuyyuu mushurraa waan ta'eef torbee takkaaf jechuun kunuunsa na barbaachisa. Haa ani isiniin kaddama isin bira taa'e. Kaddamaa osoo hin taane akka obboleettii tiyyaa takkatti akka hiriyaa tiyya takkatti fuutee ni jiraan waan tokko nuu kennuu ganama ganama marqaa faa nuu gottee nuu fiduu ni jiraa mire. Waan bakka hulbata illee yeroo takka takka gootee nuu fiduu. Ati amma hulbata Dhugan immoo ka biddeena nyaannu malee. Harargee waan ta'a biddeena nyaata. Biddeena baay'ee jaalladha. Karaa keessanii ni nyaattanii isin? Hin jiru garuu baay'ee harargeen na barar barar hin baradhe kan asuma baradhe. Yamanitti jaartiin abbaa kiyyaa fa'aa goote achitti hin baradhe. Kazaa kuulanii hin goote kuulanii na yaachisaa turte goote wallaahi lasiin kama dubbaatu. Laata ka kuulanii hin gootu harkaan nyaattaa siin jedhu. Gulbata siin gootu. Urbannee itti wanni goonaa urbannee. Nama hin dhibu? Mugaan. Laal foon kana itti gootee laal shiiltee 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 laal kaa. Hanga inni bilchaatu gororri kiyaasii lafatti dhaabbata. Anumaa gororri laayaa. Kaasaa malee yeroo isaa takka jiraam jechuudha yeroo duraan as taa'u dhugaa rabbi dubbachuuf waa'ee hulbataa jechuu kaase isiisan jechuudha yeroo isiin hulbata gootu naaf itiin jaanii sarratanyaan naa ergiti yeroo isiin gootee firiijii keessa kaadhee akkas nyaadha hulbata isiillee baay'ee takka mi'aadha. Hunduu hulbata nu gootaa'u yoom nu gootu. Amma godhi jechuun wanta obbolii maali garaa qabda. Wallaahi yaadannaanis jechuudha ni jiraami. Maa foon bitame foonumaa mi wanni barbaachisu foonumaa dinnicha kaabzara. Kaabzara illee Dirqama miti. Dirqama miti. Wanni isaa gaa firii isaa. Fireen ni jirti mana. Firii isaa. Indoom isa dhugaa jira yoo tokkoffaa isaan na qal'isuuti jira yoon. Kaabzara firee isaa illee dhuguu jira. Fireen isaa ni jirti. Rakkoon takka hin jiru. Nuuf goota hundoom inshaallah inshaallah hulbata isin nu gootu nyaannee laalla jechuudha haa gootu. Ammaafuu dura akka gaafa jaarsi isii na fuudhee ammaa kun walii galee masaanuun akkanuma walii galti bakka Laa jirtanitti duraan walii gala. jaarsa fayya malee amma jaarsa fayya. Tisee kanattu lubbuun suma tanaa waliin hangitti. Hin barbaattu ibiddan nama qabataa yeroo tokko tokko. Laa gisee jaarsa kee naan gattu kanaan aara malee. Aa yeroo jaarsa kiyya isin jiru ammoo naa. Laa gisee jaarsa fayyattu jaarsa kee ture. Garuu garamaan dhiibnaan rakkoon hin jiru. Kanaafuu ana ammaaf si anaaf si takka amma keessummaa wayii asitti nutti dhufuu deemti. Takka ammoo keessummaa san bira deemna jechuudha. Keessummaa wayiitti dhufuu deema. Keessumaa maali ma qaadhuma na argite moo? Kaadhima kaadhima osoo harka baay'ee obboleessi kee tokko jira obboleessi kee garuu mee ilaalii isaafis si hanna yoo kataddaamu taate jechuudha. Ammoo ammoo takka asitti keessummaan as hin jiru sun keessummaan sun takka asitti dhufti takka ammoo tuyyuu nutti kaatee kennee kaanee bira deemna. Inshaallah rabbi kee daawwatu wanti Mana hundi fayyaduu fi eenyuti? Nama namaan beeku? Namatti beektu miti. Namatti Nama beektu beekne miti. miti maalaan godhatu osuma dhaqamlee osuma afaa hojii dhaqamanii. Ee anuma afaatti ta'uu silaa wanni dha na dabbaraaf si fuudhee deemuuf malee akkas taate yookiin ammoo asitti namni sun dhufuu danda'a jechuudha si galee. Inshaallah rabbi khayrii haa godhu. Si Maali jedha akkuma kaalitti. barbaadde hojii amma feetes mirga qabdee hojii deemuu. Meeshaa kan kellee kalee achi si geesseera bara. Si galee inni si deemeera walumaa galattuu kiraanee sitti lakkooftu akkanumaaf si asuma wajjin teenna. Inshaallah rabbii khayrii haa godhu si jedha abibti tiyyaa bakka amma kaaneetini mee bilbilee gaafadha. Kanaafuu akkuma argite viidiyoo illee nagaa jeenii kun hordoftoota ta'an jechuudha nagaa jettee kun waraabuu Hin jira. jenne bara osuma hin jiine. Haasaa itti fufnee haasaa addaan kutuu jirreera. Lammati gammachuudhaan garte miti silaa wanni takka sitti hin argamu. Amma mushurraa laallee jaarsa illee kun warri illee hayyee ishii bakka jedhanii fudhatanii jiranii alhamdulillah. Maashaallah guyyaa guyyaa khayri rabbi sinaa godhu. Gaafsa miizee tokko lammaffaan taata bakkaati. Miizee? Leo gaafa sargii kenna miizee lammaffaan taata. Inshaallah yoo jiraanna. Inshaallah yoo ta'e rabbi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota kiyya akkam nagaa jirtanii baga jiraattan bakka jirtanitti hundi keessanuu rabbi nagaa isinitti haa ta'u isiniin jechaatuma. Hogguu duraa wayitaa isiitti salaamtaa isin gaafachuu natti hin dhiisne dhumarratti isin gaafadha dhiifama jechuudha. Maaliif isin waan gammachuun itti jiruuf jecha Miti walleen bakka huccuutti maal jedhanii aruusaa. Beeluun miti. Mumkin isinis keessummaa asi dhufuu deemaa keessummaa bira deemnaa itti kataatan beene walleen bakka huccuu aruusaa haa beelloo kana kanatti nu geessu deemtiin isaa akkaan lallafaa akkuma sassayitee beekte. Sino maali naaf haasoo akka wal taanaan hin jinga. Shakkee bargaraan kun amma dubartiin takka takka jaarsaa jaarsaan sitti fuudha jettee ni jaan. Sitti fuudha jaarsaan sitti fuudha jettee ni kakattee fi baqqaa jettee na sarkisii godhattee ni gaafa inni manaan geessan baddi jedhan. Laa takka ayyaanumti gabbaati. Ee akkas jedhan takka ta'u uuu hin barbaadu jettee ni jaan. Kun jettee tuma uuu gubadhe. Akkasitti wallaahi. Wanti dhiisin immoo nima jira. Ni jira yaa. Kanaafuu rabbi. Bas jaartummaan feetee osoo jaarsa jaarsisii wajjin jiranu dhalaa biraatiin si buusisaa ni kijibdi. Duwwaa. Yoo adda baanii ati wanni ta'an immoo yoo biyya biyya jiraatanii fuudhellee Ee dhagamtu waan xiqqishuma si dhagamtu malee waan waan gisee immoo ijaan ijaan argitu kana gisee sin fuusisaa ittiin ani ni naafu waan takka ni naaftu yaa gisee inni aruusaa galfate immoo arra isii biruun biriin farqaatii jettiin. Asirraa nama isaanii dubbataa akaakayyuu kee jaartii lama qaba jedhi qaba. Akka wanti iyya jechuudha gaafa sun akka isaa turte galte akaakayyuun kee kun nyaata achi nyaatu hoo kadhaqu taate haayi faraqaan tantee achi bara maal maal barbaadda si. Garuu warri jaartii lama wallaahi kama dararaati. Hin miidhama. Arraa bismillah miidhama. Tana bira gisee dhaquu sunis ni miidhe tana bira gisee dhaquu sunis ni miidhe Arraa taa'ee. faayidaan takka hin qabu wallaahi lazi. Immoo dhiirtii yoo akkas jetteeni alla giseen tanatti aare taan biraan dhaqa warra afur qabu waan giseen tanatti aare shururutti hin bira jira shururu maaliif jira inni mataan isaa nyaaddamaa deemu jiru umriin isaa irraa gata maaliif hin jiru itti madaa'uu fete dhalaan itti walii galti yoo immoo walirraa wanni hin ta'in dhalaan tun akkana isarraa daleenatte Amma sa'aadaa fi mijattiin sun sabboon takka kun haya walitti galanii dhukkee irraa kaasaa jedhan ni fakkaata. Akkasii wal osuma isaan wal miidhanii taa'ee isaan eeguutitti Walii inni galanii. immoo isaan walii galanii tumismattuu gara galan. Akka hinduun kan walii galan isa wayyaa'u. Ala sammaa qofa mata kaatee deemu yaada. Walii gala haati haa deemu. Wallaahi. Lakkee boqqo yaa ogguma duraa fuudhutti hin dhiisne malee akkasitti badi yaa osuma jiru duruu qabdii qotuu jechuudha. Mudhii gad awwaalanii deemudha. Kanaafuu hordofaa kabajamtoota kennaa viidiyoo isinitti hin dheeressinu kun akkuma argitan isin bira dhuftee ni jirti. Inshaallah akka waliin turru ta'a rabbiin hanga xumuraa waan nu faana turtaniif galatoomaa isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.